taatan hundumti keessan tokkummaa keessan cimsaati biyya keessan dhuunfadhaati ollaa wajjin jiraadha malee ollaan akkan isin jiraachisu ofiin goosisiina jabaadhaa nuti nama jiraachifna malee namni nun jiraachisu kanaaf jabaannee biyya keenya dhuunfachuu qabna biyya keenya irratti abbaa biyyaa ta'uu qabna nuti nama bulchuu fi hawwii qabnu namni akka nu bulchuun barbaannu bulchina jenne malee nama gabroonfanna nama bulchina hin jenne maaliif akka jibbamnu hin beeknu lafa keenya ishee badhaatu kana saba keenya sabal'aa kana nu xinneessuuf lafa keenya sharanii fixuudhaaf saba keenya ajjeesanii fixuudhaaf nurratti murteeffatanii akka jiran beektu kanaaf jabaannee harka wal qabanneetu qilleensa fingashin harka tokkoon ija tokkoon afaan tokkoon gurra tokkoon dhageenyee biyya keenya dhuunfachuu akka qabnu sammuu keessan keessa bulchadhaa jabaadhaan isiniin jedha. Koreen Oromoo warra danatti waan kana yaaddanii waraana keessan simachuudhaaf asitti walitti nu qabdan galanni keessan bilisummaa ta'u. Dhugaadhumaan yerootu gabaabbate malee akkasin turre nus immoo wal kakaafnee dhufna turre biyyaaf nuti haaraadha irratti dhalanne gar warra keessummaadha biyyaa fi magaalaa Finfinnee illee gara ishee wallaalle hundumti keenya naman nu geggeessaa jira. Qabeenyaan qabnu makiinaan qabnu waan itti waa fotoo kaafnu hin qabnu harka raafnee dhufne kanaafuu wanti hundumtuu hir'ateera malee silaa simannaa akkasii guusin gootan isin gidduutti argamne addunyaatti beeksisuu kan qabu dhaaba keenya ture dhaabni keenya lafan qabanne oofisayyuu hin arganne kanaaf immoo hundumtuu isin harka jira jabaadhaa akka dhaabni keessan oofisa qabatu akka uummanni keessan wal qabatu akka uummanni keessan tokko ta'u irratti akkasin hojjettan abdiin qaba amma immoo waanuma arganne mul'ifna amma gaa teknooloojiin ol ka'eera maasheenii moobaayilli si waraabdi waanuma akkasiitti mul'ifna rakkoon qabu haa jabaannu borimmoo addunyaatti mul'achuudhaaf hojjechuu qabna adara walii haa gallu adaraa diinan dhageenyu diina gurra cufaa diinarraa gurra keessan cufadhaa ani waan ani jedhu amma dhiyeenyuma kanallee karaatti dhufnee oboo ilaallu nu ugguranii turan jaarmiyaan keenya dhaabni keenya deebi'ee waraana isaa arguu dadhabee deebi'ee gale maal jettu si kan waraana kana ijoollee xixiqqoo fuudheetu caakkaa keessatti wajjin agabuu bulee wajjin dhagaa boraafatee guddise har'a ijaan argu attamitti namni dhala isaa ijaan hin argu kun yakka guddaadha yakka kan immoo uummata Oromootu ofirraa buqqifna warabbiin jedhe yakka nurratti dhufte kana ishee gargar nu baaftu kana ishee Oromoo gargar hirtu kana ofirraa akka buqqifnu qarriffaa malaa qabdu san jabaannee ofirraa tiksuu qabna jabaadhaan ni moona uummanni Oromoo bal'aadhas jabaadhas cimaadhas qeerroo jabaadhaa jirtu amma jirtu woboo jirtu qeerroo Oromoon tokko koolisiin Oromiyaa Oromoon tokko koolisiin Oromiyaa Oromoon tokko qeerroon Oromoon koolisiin Oromiyaa tokko gargar hin baanu biyya keenyaaf dhaabbanna waliif falmina wal bilisoomsina biyya keenya dhuunfanna alagaa hin feenu hin jennu nun bulchu jenna alagaadhaan hin